Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaa isin gaafannaa nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Beeknaa yeroo ulfaataa sabi keenya keessa jiru hundumti keenya keessa jirru boo'icha guddaa boonyee hundinuu boo'icha ni gaddanni sodaa yaaddoonni keessa jiru sabi keenya beeknaa. Kanaaf immoo inni tokko karaa kanaa inni tokko karaa sanaa irratti hojjetaa jirra hundumti keenya iyyuu karaa danda'ameen jechuu kooti. Kanaafi yeroo kana immoo faarfannaattiin Waaqayyo isa jiraata Waaqayyo isa dhaga'ee abiddaan deebisu duratti faarfannaa qabanneetu dhiyaanna. Waaqayyo isa callumadhanii duratti haasa'an callumadhanii duratti jechoota toora gashanii dubbatan callumadhanii duratti iyyanutuun ta'in Waaqayyo immoo isa dhaga'ee deebii namaaf kennuudha. Namoota baay'ee yoo laaltanettan macaafa qulqulluu keessa yeroo rakkoon itti dhufe yeroo haalli ulfaataan itti dhufe yeroo sabi isaanii marfame yeroo doorsis itti baay'ate namoota fuula Waaqayyoo duratti dhiyaatan akka Hisqiyaas fa'aa namoota akka Iyyosaafeet fa'aa yoo laaltanettan kadhataan fuula Waaqayyoo duratti dhiyaatanii Waaqayyoon waaqarraa deebii isaaniif ta'eetu yommuu inni saba isaanii fure yommuu inni isaan furetu argitu. Kana amannanus kanaaf amma bifa faarfannaaniitiinitu Waaqayyoon kadhanna faarfannaadhaan kadhachuun jira waan ta'eef jechuu kooti. Kanaaf isin hundumti keessan faarfannaa kanaan nu wajjiniin Waaqayyoon akka kadhattan kadhata keessan kana booddee kadhattan illee faarfannaa kanatti dabaltanii Waaqayyoon akkasiin kadhattan isin gaafanna. Hin amanna akkuma nu kakaasu kadhataaf Waaqayyo duratti kufuudhaaf akka nu kakaasu isiniinis akka isin kakaasu namanna. Kanaaf faarfannaa kana walii wajjin faarfannaa biyya keenyatti ati keessummaa bulee darbu maalumaaf taate jedhe Ermiyaas yeroo Waaqayyoon kadhate nu yaadadhu jechuu isaati nus akka jenneetu Waaqayyoon kadhanna faarfannaa kanatu faarfanna. Biyya keenyatti keessummaa bulee darbu nama keenyatti orma cal jedhee darbu maaliif nutti taate maaloo Waaqayyo nu yaadadhu fedhii keenya saaqanaayya keenya dhaggeeffadhu nungatini nunneessini araaraan nu miilladhu nungatini nunneessini araaraan nu miilladhu biyya keenyatti keessummaa bulee darbu nama keenyatti orma cal jedhee darbu maaliif nutti taate maaloo Waaqayyo nu yaadadhu fedhii keenya saaqanaayya keenya dhaggeeffadhu nunneessini araaraan nu miilladhu nungatini nunneessini araaraan nu miilladhu. Wanta gunu beeknu gara kee duwwaa laalla dadhabaa gargaaruun yaa gooftaa sittoon tola ati Waaqayyoodha akka nama miti garaan kee gammadu badu ijoollee keetti teessoo keerraa nuuf ka'ee akka arjummaa keetiitti. Teessoo keerraa nuuf ka'ee akka arjummaa keetiitti biyya keenyatti keessummaa bulee darbu nama keenyatti orma cal jedhee darbu maaliif nutti taate maaloo Waaqayyo nu yaadadhu fedhii keenya saaqanaayya keenya dhaggeeffadhu nungatini nunneessini araaraan nu miilladhu nungatini nunneessini araaraan nu miilladhu. Dhukkubeef waraanni nurratti wal geeddare lafti keenya oole ta'ee laafamtuu hin jirre seeduu wadandaa maaloo nurra kaasi mirgaa keenya baadiyyaatti nuuf deebi
Hikatu kongka abnu jaljannan goftaatise Hikatu kongka abnu jaljannan goftaatise Biyya keenyatti keessummaa bulee darbu Nama keenyatti orma jaljedhee darbu Maaliif nutti taate maaloo Waaqayyo nu yaadadhu Fedhii keenya saaqanayya keenya dhaggeeffadhu Nungatini nunneessini araraan nu milladhu Nungatini nunneessini araraan nu milladhu Ememmaan keenya gargaree jedhee roobe Jaba keenyaaf kan nu wallaaluu dhibe Harkaaf gara keenya gara kee tolfuuna Maamii tokko malee rakkoo keenya himannaa As nuuf kaa'ee nuuf birmaadhu siin jennaa As nuuf kaa'ee nuuf birmaadhu siin jennaa Biyya keenyatti keessummaa bulee darbu Nama keenyatti orma jaljedhee darbu Maaliif nutti taate maaloo Waaqayyo nu yaadadhu Fedhii keenya saaqanayya keenya dhaggeeffadhu Nungatini nunneessini araraan nu milladhu Nungatini nunneessini araraan nu milladhu Amma fedhayyee gara keenya boonye Koka keenya olfuune gargaarsaaf yoo eeyyine Fuulee jallinaa kana nurraan deebifture Waaqayyo araaraaf ariifaattu mitiire Nubsi gidduu maalumaa laata kan gore Nubsi gidduu maalumaa laata kan gore Biyya keenyatti keessummaa bulee darbu Nama keenyatti orma jaljedhee darbu Maaliif nutti taate maaloo Waaqayyo nu yaadadhu Fedhii keenya saaqanayya keenya dhaggeeffadhu Nungatini nunneessini araraan nu milladhu Nungatini nunneessini araraan nu milladhu Amma fedhayyee gara keetti boonye Koka keenya olfuune gargaarsaaf yoo eeyyine Fuulee jallinaa kana nurraan deebifture Waaqayyo araaraaf ariifaattu mitiire Nubsi gidduu maalumaa laata kan gore Nubsi gidduu maalumaa laata kan gore Biyya keenyatti keessummaa bulee darbu Nama keenyatti orma jaljedhee darbu Maaliif nutti taate maaloo Waaqayyo nu yaadadhu Fedhii keenya saaqanayya keenya dhaggeeffadhu Nungatini nunneessini araraan nu milladhu Nungatini nunneessini araraan nu milladhu Wanta guunun beeknu gara kee duwwaa laalla Dadhabaa gargaaruun yaa gooftaa sittoon tola Ati Waaqayyoodha
kerranu kaya karjumma geetete tesso kerranu kaya karjumma geetete biyya keenyatti keessummaa bulee darbu nama keenyatti orma cal jedhee darbu maaliif nutti taate maaloo waaqayyo nu yaadadhu fedhii keenya saaqanaayya keenya dhaggeeffadhu nungatini dunneessini araaraan nu miilladhu nungatini dunneessini araaraan nu miilladhu yaa waaqayyo teessoo kee barabarar teessoo kee ulfinarra ol jettee barabaraan jiraatta ammas si kadhannaa nu yaadadhu saba keenya yaadadhu yaa waaqayyo du'a gar malee diigamsa gar malee caba gar malee bittimmaa'u gar malee sodaachifama gar malee isa saba Oromoo irratti kufe maqaa Yesuus Kiristoosiin saba keenya irraa cabsuun jaalala kee haa ta'u ammas yaa waaqayyo yoo nu cubboo hojjete ta'e kan abboota keenyaa yoo ta'e kan dhaloota ammaa yoo ta'e maqaa Yesuus Kiristoosiin kan saba keenya cubboo fudhannee dura keetti dhiyaanna ati garuu calin jedhin ammayyuu ati cal jette yaa waaqayyo nuuf isa hamaadha isa ulfaataadha sabi keenya waan takkaa argeen beenne arge nama abdaterraa rasaasa fudhate nama abdaterraa du'a fudhate nama ittiin biliisoma jedhee bilisummaa isaa fuudhetti kennerraa caba fudhate maqaa Yesuus Kiristoosiin harka hamaa kana yaa waaqayyo dhoksaa dhokataa ittiin sabi keenya cabu kana maqaa Yesuus Kiristoosiin saba keenya irraa kaasuun jaalala kee haa ta'u nu yaadadhu nu jalaan tuttursin akka nu yaadattu beennaa nu jalaan tuttursin akka nu dhageessu beennaa nu jalaan tuttursin maqaa Yesuus Kiristoosiin waaqarraa harki kee nuuf haa ka'u jechattiin boo'icha nama deegaa iyya isa rakkate nan dhagaa jetta sana duwwaa nu yaadadhu rakkanneerraa boo'icha guddaa qabna caba gadee qabna yaa waaqayyo nama akka gartuutti ilaallannu bilibsuu ijaatoo duraa dhabna dararama miidhama sodaachifama naasuu birraa diigamsa caccabsuu saba keenya irra jiru kana si duwwaatu arga maqaa Yesuus Kiristoosiin ammas yaa waaqayyo si kadhannaa nurraa kaasi nuyi yaa waaqayyo sabni keenya saba warra kaan caalaa cubbuu qabna mini cubbamoota yoo taane iyyuu garuu yaa waaqayyo firdiin kee ariifatu ka'uun kee waaqarraa haa ariifatu maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa waaqayyo saba kana yaadachuun kee ariifatu nurran tursin kan hidhaman nu hiiki warra gaddan nu jajjabeessi warra miidhamanii jiran nu wal'aani maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa waaqayyo lafa koo saba koo jedhee abbaa meeqa gabbaree yaa waaqayyo saba waan hundumaa dhabe kana maqaa Yesuus Kiristoosiin yaadachuun jaalala kee haa ta'u gargaarsi kee saba kanaaf yaa waaqayyo si duwwaadha firan qabnu eeyyee yaa waaqayyo sabi kun firan qabu hundumatu yoonni yaa waaqayyo dhugaa dubbate siyaasatti jijjiira amantii ganuutti jijjiira sanyummaatti jijjiira lakkii akkas miti maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa waaqayyo sabi kun mirga isaa dhabe afaan isaatti tuffatame sabatu uumtetu tuffatame lafati irratti uumte irratti tuffatame dhiitame mirga isaa dhabe maqaa Yesuus Kiristoosiin waaqarraa saba kanaaf ka'uun jaalala kee haa ta'u waan hundumaatti immoo ati qajeelaadha maqaan kee haa eebbifamu maqaa gooftaa Yesuusiin ameen